lorii devraashii dibiqas ammas naan jedha waaqayyo. Dhukkuba hama Deeliviidigaas dhukkuboota hangammaatti maqaan isaanii dhahamanii keessa kan hin jirre isarra baay'ee rakkisa namoota baay'ee ariifannaadhaan miidhuu danda'u. Beedis of eeggannoon isaallee moo rakkisaa dhukkubni ta'e diinan propose ta'ee qophaa'ee jira biyya kanaaf naan jedha waaqayyo. Laadiidii biggaa yoo diyaasiiti biyya Itoophiyaa qofaaf ta'uu hin taane addunyaa kanarratti naan jedha waaqayyo. Laaveenii dibiglaas sidibiggaas raafama guddaa waan dhukkuba fidu sodaa guddaa dhukkuba namatti na baajata baay'ee dhukkuba nyaachuudhaaf jiru. Laadeedii yeroo xiqqootti namoota baay'ee bira qaqqabu namoota baay'ee gaaga'uu kan danda'u meetiilii vigaaniyaas humna afuura amminaatiin piroodaaktii ta'eetu jira naan jedha waaqayyo. Laas kanaafis sabni koo akka kadhatu laadriidii biglaa venendoo sidii bigloo shidii bigaas tireedaa namas waatees kadhannaadhaan furmaanni hin ta'a jedheen naan jedha waaqayyo. Ani immoo naan jedha waaqayyo arganne milkoofne jedhee yaadni jallinaa warri jalloonni yeroo gammadanitti naan jedha waaqayyo. Ani immoo sammuu namaa keessatti wanta dhokataa waan baasee mul'isu nan godha naan jedha waaqayyo. Yeruma sodaa yeroo rakkisaa yaaddoof dhiphina namoota baay'ee keessatti uumamee jiru kan keessatti naan jedha. Wanta abdii namatti horu immoo ani nan uuma sammuu namootaa keessa nan kaa'a. Kunis hojii kooti. Garuu ijoollee koo kadhadhaa jedheen naan jedha waaqayyo. Releveeni dibiglooba raaba baay'aaduna massa lajeeni migandos. Raaba babadiyaas hallelujah. Kanaaf waaqayyoon kadhadhaa fuula waaqayyoon barbaaddadhaa ijoollee waaqayyoo yeroo ceestanii miti walitti dabarsaati bu'aa kadhadhaa.